Akhiraa duniyaa keenya immoo akka Rabbi nu tolchee jahannam irraa nu ataqu. Namni sagalee tiyya karaa miidiyaa Hamzaatiin, karaa Sheekh Naasiriin, karaa adda addaatiin sagalee tiyya dhageessu, aamiin nu jalaa jedhe. Yalla, du'aa'ii kadhannu. Aamiin jettaniimi mustaciddiin, inshaa Allah. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. يا رب نوفق، يا رب نوفق، يا رب. Xiqqeenya hin dandeenyu nun xiqqeessin. Wanni nu baytii tee tana dhufne waadanuu barbaannaa, waan barbaanne yaa Rabbi nuu kenni. Waan feene san sin namaa kenna, yaa Rabbi nuu kenni. Bakka gahuu dadhabnee Rabbi nu haa gahu. Ulaa yeroo dheeraa nu cufamtee Rabbi nu haa banu. Masmaran taanirra Rabbi nun kaayin. Daandii ofii jibbirra Rabbi nun kaayin. Namni quuqaan sitti jirtu quuqa Rabbi sirraa haa buqqisu. Namni iyyummaan karaa sitti baafatte hadha galmeen iyyummaa sirraa haa cufamu. Namni bakka kana dhufuu dheebuu qabdu dheebuu Rabbi si haa baasu. Aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin yaa Rahmaanu, aamiin yaa Rabbii tiyya. Bootaa ofii jibbitu Rabbi nun dhaabin. Rizqii ofii jibbite Rabbi nun nyaachisin. Karaa ofii jibbite Rabbi nun kaayin. Waan dubbannuu fi waan hojjennu keessa qeebalti yaa Rabbi nu kaayi. Ramadaana tana ramadaana milkii Rabbi nu haa godhu. Ramadaana waan dhabne keessatti argannu Rabbi nu haa taasisu. Ramadaana inni rizqii dhabe rizqii argatu Rabbi nu haa godhu. Ramadaana inni jallate keessa qajeeluu Rabbi nu haa godhu. Ramadaana inni iyyoome keessa duroomu Rabbi nu haa godhu. Amiin yaa Rabbi, amiin, amiin yaa Rahmaanu, amiin, amiin yaa Rahiimu, amiin. Inni baxaa haramtuu kanatti walin nu qabe firdawsiin keessa walin Rabbi nu haa qabu. Yaa Rabbii tiyya, yoo maqaan keenya galmee munaafiqaa keessa jiraate Rabbi nu haa taqu. Yoo maqaan keenya galmee iyyummaa keessa jiraate Rabbi nu haa taqu. يمحو الله ما يشاء ويثبته وعنده أم الكتاب. Ilaahiin tiyya, sa'a kana keessa Rabbi nu haa laalu. Harki keenya qullaadhaan harkara yaa Rabbi nu kaayi. Qalbiin keenya qullaadha imana yaa Rabbi nu guutu. Qaamni keenya qullaadha aafiyaa irra aafiyaa Rabbi nu haa guutu. Kiishiin keenya qullaadha kiishii Rabbi nu haa guutu. Hawaasa keenya bakka hundatti facaatee jirtu diiniin Rabbi si haa ijaaru. Hawaasa kiyya hawaasirraa hidhate du'aa intu sitti haa maxxantu. Bakka si nyaataa jirtu Rabbi siif haa hooqu. Bakka si oosisaa jiru Rabbi siif haa laalu. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Isa rizqii dhabee rizqii Rabbi haa kennu. Isa ilmoo dhabee ilmoo Rabbi haa kennu. Isa jallatee jiru Rabbi haa qajeelchu. Ulamoota teenna, abboota keenna ardii kana Rabbi nu haa dhaabu. Isa taammee fiizaa biyya naa barbaadu Rabbi naaf haa kennu. Isa amma dhufuu fedhu Rabbi nu haa fedhu. Caalama dhufee akkana taa'u kana harka duwwaa Rabbi nurraa hin galchin. Umraa keenya maqbuula Rabbi nu haa godhu. Saayii keenya mashkuura Rabbi nu haa godhu. Zambii keenya magfuura Rabbi nu haa godhu. Amiin yaa Rabbi, amiin, amiin yaa Rahmaanu, amiin. Harka keenya qullaa Rabbi nun deebisin. Harka keenya qullaa Rabbi nun deebisin. Warra asitti Islaama obboleessa kaddamuu rizqii isaan kadamtu Rabbitti haa kennu. Masmarri isin cufamte isinii haa banamtu. Ulaan isin didde har'a booda isinii haa banamtu. Namni Qur'aanni si dide Qur'aana Rabbi si haa kennu. Namni haajaa nama as dhufutti dhaammatte du'aa'ii tana Rabbi si haa qeebalu. Warri miidiyaan biyya adda addaa irraa diinii kaddamtu, masjida kaddamtu, warri yataamaa kaddamtu, warri Muslima gargaartu, waan ati dhabde kulli Rabbi si haa kennu. Aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin yaa Rahmaanu, aamiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل.